baga ayyaana qilleen nagaan geessan kolleejjii East Africa muummeewwan digrii lammaffaatiin sagantaa barnoota Masters of Business Administration, Masters of Logistics and Supply Chain Management, muummee digrii jalqabaatiin sagantaa idilee galgalaa fi torbeetiin Business Administration, Marketing Management, Accounting and Finance, Computer Science, Logistics and Supply Chain Management, muummee digrii jalqabaa sagantaa fagootiin Business Management, Marketing Management, Accounting and Finance, Sociology and Social Anthropology, Rural Development and Agricultural Extension, akkasumas barnoota leenjii teeknikaa fi ogummaatiin gulantaa tokko hanga afurii hojiin baruu fi barsiisuu qulqullina qabu akkumatti fufetti jira. Kana malees akkaataa ulaagaa ministeerri barnoota baaseen kaampaasiiwwan keenya Adaamaa, Yaabelloo fi Adolaat iddoo muraasa qabnu irratti barattoota haaraa simachaa jirra. Barnoota sadarkaa lammaffaa kutaa 9 fi 10 sagantaa fagootiin ni barsiifna. Jijjiiramaaf barachuu kolleejjii East Africa. Ayyaana gaarii.